Nagaan isiniif haa ta'u saba Waaqayyoo yeroo guyyaa har'aa immoo Waaqayyoo na gargaaree ergaa gabaabaadhaan gara keessan akkan dhufu ayyaana Waaqayyoo na baay'ateef baay'iseen guddisee Waaqayyoon galateeffadha. Phaawulos warra Tesaloniqee irratti akkas jedha. Wangeela isaa akka isinitti himnuuf Waaqayyo keenya ija jabinaa nuuf kenneeraadha. Wangeelicha akka isinitti himnuu fi Waaqayyotu ija jabina nuuf kenneedha. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Waaqayyoo ija jabina naa kenne kana guddiseen Waaqayyoon galateeffadha. Ija jabina kana hin qabun ture garuu ija jabinni koo kuni Waaqayyo irraa dhufe, Hafuura Qulqulluu irraa dhufe. Kanaaf guddisee Waaqayyoon galateeffadha. Waaqayyo yeroo jajabina kana namaaf kennu waan ittiin nuun hojjetu qabaadhaaf Waaqayyo jajabina kana nutti dabala. Isa nuyi dur hin qabne ija jabina addaa sagalee Waaqayyo akka lallabnuuf Waaqayyo ija jabina addaati kan inni nuuf kennu. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Egaa dubbiin sagalee Waaqayyoo kuni akkasumaan utuu hin ta'in, foon koorraa utuu hin ta'in Waaqayyo na gargaaree Hafuurri Qulqulluun jireenya koo keessa darbee lubbuu tokkotti nama tokkotti akka inni dubbatu nan amana. Phaawulos Tesaloniqee irratti indagana akkas jedha. Wangeelli nuyi isiniif lallabne humnaan Hafuura Qulqulluudhaan akkasumas amansiisa guutuudhaan malee sagalee duwwaadhaan gara keessan hin dhufneedha. Bara baraan maqaan isaa eebbifamu. Humnaan Hafuura Qulqulluudhaan akkasumas amansiisa guutuudhaan malee sagalee duwwaadhaan gara keessan hin dhufneedha. Sagalee duwwaadhaan yoo gara jireenya namaa dhaqee jireenya namaa keessatti homaa geeddaruu hin danda'u. Jireenya namaatiif bu'aa buusuu hin danda'u. Kanaaf humnaan gara keessan dhufeedha. Hafuura Qulqulluudhaan dhufeedha. Amansiisa guutuudhaan dhufee sagaleen nuyi isinitti lallabne kanaan wanta sadan kana baatee gara keessan waan dhufeef jireenya keessan keessatti wanta geeddaru waan haaressuu qaba, waan buqqisuu qabaadha. Sagalee duwwaan garuu yoo jireenya namaatiin foonuma keenya duwwaan sagalee Waaqayyoo lallabne yoo ta'e sagalee duwwaadhaan kan inni dubbatamu jechuudha. Sagalee duwwaadhaan immoo homaa gochuu hin danda'u. Jireenya namaa geeddaruu hin danda'u. Namnillee dhaggeeffachuudhaaf fedhaa hin qabu. Kanaaf dubbiin har'a sagaleen har'a dubbadhu humnaaf Hafuura Qulqulluudhaan. Amansiisa guutuudhaan gara jireenya namoota kana dhaggeeffatanii akka inni dhaquuf Waaqayyoon hin kadhanna. Haaleluuyaa. Guddaadhaaf sodaatamaa kan taate yaa Waaqayyo abbaa keenya, Waaqa jiraataa bara baraan kan jiraattu, Alfaaf Omeegaa kan taate yaa Waaqayyo, dur hojjechaa kan turte amma hojjechaa kan jirtu, bara baraan hojii kee kan hin dhaabne yaa Waaqayyo, ati dhugumaan jiraataadha. Bara durii yaa Waaqayyo gooftaa ilmaan kee keessatti hojjechaa turte. Har'as hojjechaa jirtaa, hin hojjettaati. Hamadhuma biyya lafaatti isinii wajjinan ta'a inni jette kakuunuuf galte yaa Waaqayyo. Ammas jireenya keenya keessaan hojjechaa waan jirtuuf galanni bara baraan siif haa ta'u. Ani kunoo garbittiin kee fuula kee duran jira yaa Waaqayyo. Hubannaaf ogummaan ittiin dubbadhee nama amansiisu namatti dubbadhu hin qabu. Garuu yaa Waaqayyo waan tokko sin kadhadha. Hafuurri kee inni qulqulluun inni nama gargaaru yaa Waaqayyo. Dubbii kee saba keetti akka inni dubbatuufan sin kadhadha yaa Waaqayyo. Dubbiin afaan koo keessaa ba'u humnaaf Hafuura Qulqulluudhaaf amansiisa guutuudhaan gara obboloota kooti garaa saba keetii akka inni dhaquuf sin kadhadha yaa Waaqayyo. Dadhabina koo keessa darbiitii saba keetti dubbadhu. Waldhaalummaa oopaanamaas kiila diya laba gandoora Yesuus. Rima mama yaddiya laba gandoora kroomadiis kanama iida nama gaayyaa abbaa sheeba ga'iida nama gandoora Waaqayyo. Yoo hafuurri kee dubbate eenyutin dhaga'u gooftaa? Yaa Waaqayyo gooftaa yoo ati dubbatte eenyutin dhaga'u gooftaa? Girufoon namarra yeroo dubbatamu namnillee dhaggeeffachuudhaaf fedha isaan qabu. Kanaaf yaa Waaqayyo hafuurri kee yeroo kana dubbatu gooftaa keessa koo darbiiti garaa saba keetii
keetiitti dubbadhu. Arraba kootti maa'ee bayi, afaan kootti maa'ee bayi, qalbii kootti maa'ee bayi, yaada kootti maa'ee bayi, jireenya kootti maa'ee bayi. Lubbuu nama tokkotti dubbadhu yaa Waaqayyo. Lubbuu tokkotti dubbadhu. Galanni bara baraan siif haa ta'u. Ulfinni bara baraan siif haa ta'u yaa Waaqayyo. Sabi kee akka si dhaggeeffataniif gurra qalbii isaanii ati baniif yaa Waaqayyo. Dubbiin kun jireenya isaanii haa hojjetu. Dubbiin kun jireenya isaanii haa haarassu. Dubbiin kun yaa Waaqayyo gooftaa macaa karaa keerraa maqanii yoo ta'e karaa keetti isaan nu deebisu yaa Waaqayyo. Gooftaa jiraata galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Nagaan Waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Yeroo dheeraadhaaf egaa badeen ture. Har'a garuu ayyaana Waaqayyootu naa baay'ate. Garuu dubbii sagalee Waaqayyoo yeroo dheeraadhaaf keessa koo ture. Irratti dubbachuu kanan barbaadu. Jireenya koo keessa isa ture isin wajjin hirmaachuun barbaada. Innis immoo obbleetotaa nu jechuudha. Haadhotii, haadha manootii. Ija isa kamiin kunne Abbaamanaa Keenyaaf kennina isa jedhu irratti dubbachuu. Ija isa kamiin, ija mukaa isa kamiin kunneetu Abbaamanaa Keenyaaf kennaa jirra. Maal kenninaaf Abbaamanaa? Ija isa kamiin kenninaaf isa jedhu irratti sagalee Waaqayyo walii wajjin ilaalla. Innis uumama boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaanee walii wajjin ilaallee saba booddee immoo jireenya keenya keessatti finnee jireenya keenya wajjin wal simsiisna jechuudha. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Nan dubbisa sagalee Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusii. Namni abboommii cabsee kufuu isaa jedha sagalichi. Bineensa bakkee Waaqayyo gooftaan uume hundumaa keessaa bofi caalaa haxxee ture. Innis dubartittiidhaan dhuguma Waaqayyo ija mukeetii iddoo dhaaba kanaa keessa jiran hundumaa irraa hin nyaatinaa isiniin jedhe gaaffii gaafata. Iddoo kanatti bofi kuni haxxee tureedha. Kanaaf bofa kanatu waan hin gaaffii gaafatamaa. Dubartittiidhaan dhuguma Waaqayyo akkas jedhe. Dhuguma Waaqayyo mukootii as keessa jiran hundumaa keessaa hin nyaatinaa isiniin jedhe gaaffii gaafata. Asirratti yeroo laallu bofi kun informationii qaba jechuudha. Dhagayeera jechuudha. As darbine yeroo boqonnaa 2 keessaa immoo ilaallu yemmus Waaqayyo gooftaan namicha abboome ija mukeetii iddoo dhaaba kanaa keessa jiran hundumaa irraa hin nyaataa jedhe. Asirratti maalidha? Ija mukeetii as keessa jiran hundumaa irraa hin nyaataa jedha. Seexanni garuu as yeroo dhufu dhuguma ija mukaa as keessa jiran hundumaa irraa hin nyaatina isiniin jedheedha. Asirratti seexanni information odeeffannoo isa qabu, odeeffannoo isa dhaga'e kana geeddareera jechuudha. Waaqayyo yeroo Addaamiin abboomu, namicha abboomu ija mukeetii iddoo dhaaba kana keessa jiran hundumaa irraa hin nyaatta. Ija mukichaa nyaattanii hamaaf gaarii ittiin beekan sana irraa garuu hin nyaatinaa. Ija mukaa as keessa jiran hundumaarraa nyaachuu hin dandeessu. Garuu ija muka tokko isattiin hamaaf gaarii baran irraa hin nyaatinaa jedhe Waaqayyo Addaamiin abbooma. Gaafa isarraa nyaattan garuu dhugumaan hin duutuedha. Asirratti Waaqayyo Addaamiin kan inni abboomu. As dhufnee boqonnaa 3 irratti garuu seexanni Addaamiin utuu hin ta'in Heewaanitti isaa dubbachuutti jiru dhageenya. Waaqayyo yeroo asirratti dubbatu ija mukeetii hundumaarraa nyaachuu hin dandeessu. Garuu jedha. Asirratti garuu bofi yeroo Heewaanitti dubbatu dhuguma ija mukeetii hundumaa kanarraa hin nyaatinaa isiniin jedheetu
yookiin bofi kun informationii qabata yookiin waaqayyo adda kun kan intini dhuma kooti kun sagalee waaqayyo irra jiratu hin ta'ini yookiin yeroo waaqayyo addaamitti dubbatu dhagayeera ta'a bofi kun kanaaf informationii qaba odeeffannoo wanta waaqayyo isaanitti dubbate qaba garuu kan inni gaafatu addaamiitu hin ta'ini waaqayyo addaamitti kan inni dubbate yoo gadisin dubbifannee waaqayyo erga kanatti dubbate booddeetu namni qobaasaa ta'uun gaarii miti jedheetu addaamiif kan isa gargaartu jedheetu heewaaniin dhuma maal jedha sirratti addaam yeroo ishee argee riba keessaa dammaqee yeroo ishee argee namichis amma reefuu ta'e isheen kun lafee 23 jira lafeen ishee lafee koo keessaa foon ishees foon koo irraa uumame isheen kun namatti waan argamteef namee jedhamtee hawaamamtu jedhe maayidhe maqaa moggaase yeroo heewaaniin yeroo argu addaam maayidhe namee jedhamte hawaamamtu jedhe kanaaf egaa yeroo waaqayyo addaamiin abboome kanatti hin nyaatinaa yeroo jedhe heewaan hin turre garuu heewaan informationii kana qabdi addaamtutti hime ta'a yookiin immoo waaqayyooti hime irra deebi'eetti hime ta'uu hin danda'a asirratti garuu hin barreeffamne asirratti heewaanis bofis odeeffannoo wanta waaqayyotti dubbate dhugaa odeeffannoo iyyuu hin ta'ini dhugaa kana beeku dhugaa kana qabu dhaga'aniiru dhugaan kun dubbiin sagalee waaqayyoo immoo dhugaa waan ta'eefi dhugaan kun jireenya bofaa sana keessas jira jireenya heewaan keessas jira jechuudha garuu dhugaa kana seexanni dhufee dhugaa isa heewaan qabatte kana booressuu barbaade dhugaa isheen qabattee jirtu waaqayyoo maayidha hin nyaatinaa muka hundumaatti nyaachuu hin dandeessu garuu muka tokkotti hin nyaatinaa yeroo isa nyaatan hin duutu jedheeraan seexanni yeroo gaafatu garuu muka kana hundumaatti nyaachuu dhuguma nyaatinaa isiniin jedheedha informationii isa dhagaye sana micciireeti kan inni heewaaniin gaafatu kan inni heewaaniin gaafatu dubartittiin immoo bofichaan nuyi ija mukeetii iddoo dhaaba kanaa keessa jiran irraa nyaachuu hin dandeenya deebii deebistiif gaaffii seexanni gaafate entertainii gochaa jirti jechuudha hin dhaggeeffatte deebii deebisaa jirtiif bofa kanaaf hin dandeenya garuu muka isa iddoo dhaaba kanaa walakkaa jiru duwwaa waaqayyo ija isaa irraa hin nyaatinaa ittis hin bu'inaa maayidha waaqayyo abboommii isheen qabdi hin nyaatinaa nyaachuu duwwaayyuutu hin ta'ini ittiin bu'inaa jedhe waaqayyo isaan abbooma kanaa achi hin duutu jedheeraadha heewaan dhugaa qabeetti heewaan sagalee waaqayyo of keessaa qabdi garuu iddoo kanatti iseedhaa bofa dhaggeeffatu argina bofimmoo dhugaa isa dhaga'e sanaa yeroo inni micciire akka gaaffiitti itti fidu haasaa sana banuudhaaf akka heewaan keessatti qooda fudhattu gochuudhaafi gaaffii soba ta'een gara isheetti dhufaa jechuudha isheen immoo gaaffii sana kiliirii gochuudhaafi lakkii sakkanarraa nyaatinaa yeroo kana nyaatanitti isa hundumaarraa nyaachuu hin dandeessu yeroo kana jasa kana nyaatan garuu du'a duutuu nuun jedhe ittiyyuun bu'inaa nyaatinaa ittiyyuun bu'inaa nuun jedheera yoo isa nyaatan garuu hin duutu nuun jedheera itti deebiste. Kan na dhibuu bofichi maaliif heewaaniin bira dhaqe maaliif addaamiin hin gaafanne amalumaanii nuyi haasaadhaaf baay'ee banaadha jireenyi keenya yookiin odeeffannoo fudhachuudhaaf yookiin namaa wajjin haasa'uudhaaf jireenyi keenya baay'ee banaadha salphaattis goonfamuu hin dandeenya dheetan yaada kanaaf bira dhaqee laata yookiin immoo yoo heewaan informationii kana waaqayyo deebisee seetti sin himne ta'e informationii kana kan iseen dhageesse addaamirraa yoo ta'e informationii nama lammaffaarraa dhageesse jechuudha kanaaf salphaatti goonfamuu hin dandeessi
kun interpretation kootigaa akkan itti hiikkachuu yaadeera. Kanaaf bira dhaqee laataa jedheetan yaada. Bofichi immoo deebisee dubartittiidhaan hin duutanii jedha. Maayidhaan hin duutaneedhaan. Waaqayyo garuu maal jedheen hin duutu jedheen. Hin duutani. Isin ija mukichaa irraa yeroo nyaattan iji keessan akka banamu hamaaf gaarii beekuudhaanis akka Waaqayyo akka isin taatan Waaqayyo hin beekaa jedhaan. Wanta seexanitti dubbatu. Kanuma duwwaa itti dubbate. Hin duutani isin. Akka Waaqayyo akkasin hin taaneef akkasiniin jedha malee hin duutani, hin sobeen, informationii sobaa yeroo inni heewaanitti guutu, gurra isheetti yeroo inni guutu argina. Dubartittiinis ija mukichaa nyaachuudhaaf gaarii ta'uusaa dubartittiinis iji mukichaa nyaataaf gaarii ta'uusaa ija namaatti kan tolu ogeessa nama gochuudhaafis gumchaasaa ta'uusaa hin argiteedha. Jalqaba maal goote gurra ishee bantee feewaan seexanaaf. Gurra ishee banteef hin dhaggeeffatte asaasa seexanaa soba diinaa entertain goote haasaasaa simattee hin fudhatte. In ifanne ofirraa lakkii kunoo soba Waaqayyo akkas naan jedhe ati immoo akkas naan jettaa hin jenne. Hin isa erga dhaggeeffattee booddee gara muka sanaa ilaalteedha sagalee Waaqayyo. Gaafa ilaaltu maal argiti? Iji kunii foon isheetiif. Foon isheetiif gaarii ta'uusaa. Mala lubbuu isheetiif lubbuudhaan immoo hin duutu jedheera Waaqayyo. Garuu kan isheen ilaalte foon isheetiin ilaalte. Foon isheetiif gaarii ta'uusaa, ija isheetti gaarii ta'uusaa, nyaataaf gaarii ta'uusaa. Wanta sadiitti ilaalte asirraa kan sagalee Waaqayyo. Ija namaatti kan ijatti tolu ta'uusaa. Ogeessa nama gochuudhaa fi gomjaasisaa ta'uusaa hin argiteedha. Wanti seen sadii ija kanarraa argite hundumtuu waan foon isheetiif ta'uudha. Waan ishee gammachiisu, ija isheetti kan tolu, nyaataaf gomjaasaa ta'uusaa, wanta ija namaa banu, ogeessa nama gochuusaa hin argite. Garuu sagalee Waaqayyoo isa dhageesse sana, hin duutu isa jedhe sana, waa'ee foon isheetii ilaalte, waa'ee isa lubbuu isheetii dagatte. Abbaa ogeessa argite. Ija isaa irraa kuttee hin nyaatteedha. Asirratti heewwaan dhugaan tokko jireenya see keessa jira. Sagalee Waaqayyoo itti dubbate jireenya see keessa jira. Garuu yeroon fudhanne heewwaan. Sagalee isa dhageesse kanaa fi sagalee Waaqayyoo dhugaa isa baratte sana, dhugaa isa dhageesse sanaa wajjin kompeerii gochuudhaaf. Waaqayyoo akkas jedheera. Inni seexaninatti dubbatu kun immoo maal jettee? Madaaluudhaaf yeroon arganne, yeroon fudhanne, hin teenye gadi akkamitti yeroon kennineef. Waaqayyo hin duutu jedheera. Seexannoo bofi kun akkas nuun jedha. Isa kamtu dhugaadha jettee sagalee Waaqayyoo kanaan isa dhageesse kana, soba dhageesse kana, oduu dhageesse kana madaaluudhaaf yeroon kennineef. Yeroon fudhanne heewaan. Sagalee Waaqayyootiif abboomamuurraa sagalee seexanaatiif bofaaf abboomamte. Waaqayyoon amanuurraa bofa amante. Waaqayyoon trust gochuurraa bofa trust goote. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ramas kanama diyanama gandora prodiya shiga diyas kela diyama gandora labaida. Hin fudhanne waan yeroon laanneef hin ija argite, hin dhageesse, hin ilaalte, amma garuu hiixatte. Hamma yeroo sanaatti cubbuutti hin taane ture. Maayidha sagalee Waaqayyo hin nyaatinaa ittis hin bu'inaadha kan sagalee Waaqayyo kan inni itti dubbate.
hamma dhattee ilaaltutti cubbuutti hin taane ture hin ilaalte garuu gaafa isheen dhattee qabattu wanti sun waaqayyo ittiin bu'inaa waan jedheefi already qabachuun seeyyuu cubbuudha jechuudha. Maaliif abboommii waaqayyo cabsite waaqayyo ittiin bu'inaa jedhe. Itti buutee dhiifte duwwaa miti itti buutee kuttee immoo hin nyaatte naa jedha sagalee waaqayyo itti dubbate waan ta'eef. Sagalee waaqayyoon dhaggeeffachuurra bofa dhaggeeffatte. Waaqayyoon amanuurra bofa amante. Oduu sagalee dhugaasa waaqayyo itti dubbaterra oduu amante. Heewaan. Waaqayyo nu gargaaru. Waaqayyo nu gargaaru. Ija isaa kuttee hin nyaatte. Abbaa manaa ishee isa see wajjin jiruufis immoo hin laatteedha sagalee waaqayyo. Ofii duwwaa nyaattee nafne, ofii duwwaa ittiin baddee nafne, ofii duwwaa sagalee waaqayyo irra daddarbitee dhiifne. Isa ofii seetii nyaatte sana, ija cubbuu sana, isa waaqayyo ittiin bu'inaa jedhe sana kuttee abbaa manaa isheetiis immoo laatte. Waaqayyo nu gargaaru, waaqayyo nu oolchu. Erga salaattee yemmus lamaanuu iji isaanii hin baname, qullaa ta'uu isaanis hin beekani jedha sagalee waaqayyo. Yeroo erga nyaatanii booddee iji isaanii hin baname, qullaa ta'uu isaanii arganedha. Cubbuutti kufan sagalee waaqayyoof abboomamuu dhiisanii cubbuutti kufan isa waaqayyo hin godhinaa jedhe dubbii sagalee waaqayyo sanaaf abboomamuu dadhabani. Isa dhaggaan soba seexanaa goomsaa seexanaa sana fudhatani. Asirratti Addaam yeroo seexanitti dubbatu bira jiraachuusaa wanti nutti dubbate hin jiru. Ija maalii kuttee akka isheen kenniteefis beekaaf dhiisaasaa wanti dubbatu hin jiru. Garuu Addaam akkuma isheen kenniteef fudhatee nyaate. Ija mukaa biraa se'ee laata Addaam? Moo innis goonfameera laata? Moo hamma iji isaa banamutti ija kamiin akka ta'e erga iji isaa banamee beekata? Hin beeknusa. Garuu lamaan isaanii abboommi waaqayyo cabsani. Qullaa ta'anii. Ulfinni sun jireenya isaanii irraa sokke. Golgaan sun jireenya isaanii irraa sokke. Qullaatti hafanii. Ergasii waaqayyo gara jireenya isaanii dhufe eessa jirtu jedhee isaan gaafatu argina. Isa booddee Addaam yeroo maqaa moggaaseef isheedhaafi namee jedhe. Waaqayyo garuu yeroo dhufe Addaamin waamu bofi seexana goomse waaqayyo garuu dhufe Addaamin waama. Addaam maayedhaanii dubartiidha. Dubartiitti naaf laattetu jedha. Sila maal jedhaa maqaa moggaase maqaa qabdi maqaa moggaase raafaadha manaa isaatiif. Amma garuu maayedhaa dubartitti ati naaf kenniteedha. Dubartii ati naaf kenni naafi maayedhaa. Isheetu kutee naaf kenni. Na goomse isheen immoo bofatti qabachuutti kaate. Jireenya isaan walitti qabachuu jalqabeera jechuudha. Dubbiin isaan gidduu galuu jalqabeera. Walammeessuun gidduu isaanii jalqabe achumaan cubbuun jireenya isaaniitti gale. Akkanatti iddoo dhaaba wayinii sana keessaa iddoo waaqayyo argamu sana keessaa gadi ba'aniidha. Waaqayyo maal jedhaanii Addaamiin namichaanii ati abboommii ati dubbii haadha manaa keetii waan dhageesseef ija mukichaa isa ani nyaatin jedhe si abboome waan nyaatteef jedha. Maayidhen dubbii koo dhaga'uu diddee dubbii haadha manaa keetii dhageesseedha. Sagalee koo isa jiraataa jireenya kee keessa jiru. Isa afaan kootiin sitti dubbadhe sana. Isa si abboome sana cabsite. Isa dhaga'uu diddee kan haadha manaa keetii dhageesseedha. Kanaaf hin abaaramani. Kanaaf lafti hin abaarame. Kanaaf jireenyi isaanii hin abaarame. Obboloota koo. Har'a ija maalii kunne abbaa manootii keenyaaf kennaa jirra? Nuyi waan baay'ee dhageenya.
Informationii baay'ee qabna. Obboloota walii wajjin dudubbannu baay'ee qabna. Oduu baay'ee qabna. Waama baay'ee dhageenya. Wanti nuyi finnee ala sanaa dhufnu sana wanti nuyi dhageenyu suni sagalee waaqayyo isa baranne, isa beeknu, isa dubbifannu kana wajjin hin madaalla. Sagalee waaqayyo kana yoon sagalee kana san dhaga'e kana informationii namarraa oduun dhaga'e kuni yoon abbaa manaa kootti mee maal jireenya isaatiif jireenya amantii isaa hin gargaaramoo mana waaqayyoo keessaa isa baasa. Ulfina waaqayyoo keessaa isa baasa. Isa xureessamoo cubbuutti isa galchamoo jireenya amantii isaa hin gargaara jennee yaaduun nurra jiraata. Wanta dhageenya hundumaa dhufnee abbaa manootii keenyatti himuu dursa wantan amma abbaa manaa kootti himuuf jedhu kun informationii an dhaga'e kuni abbaa manaa kootiif maal fayyada? Jireenya amantii isaatiif maal fayyada? Jireenya amantii isaatiif hin dabalaaf moo yookiin waa'ee namaa yoo dhageenya nama sana akka inni jibbu godhamoo waan adda addaa dhageenya mana waaqayyoo keessaa isa baasamoo argama waaqayyoo keessaa isa fageessamoo maal godhaaf sagalee wanti nuyi abbaa manootii keenyatti himnu kun jennee yaaduutu nurra jiraata. Addaam Heewaan yeroo sanan fudhanne isa bofarraa dhageesse sana sagalee waaqayyoo wajjin hin madaalle. Waaqayyoo akkas jedha kunoo akkas jedha sagalee waaqayyoo akkas jedha jettee yeroon fudhanne nu sagalee waaqayyoo baay'ee nutti dubbata. Akka nuyi hin amanne, akka nuyi hin jibbine, akka nuyi oduu biyya lafaa entertaining goone, oduu biyya lafaa odeessu, oduu namni of odeessu wanta nun gargaarre baay'ee gurra keenyatti waraabbachaa oolla. Garuu hundumtuu nun gargaaru. Isa nuun dhageenye, isa nuun xureessurra darbinee dabarsinee immoo abbaa manoo keenyatti himuudhaaf jajjarra. Garuu wanti nu itti himuuf jennu sun akka Heewaan bofarraa dhageesse abbaa manaateef isheetiifis kuttee laattee ulfina waaqayyoo keessa gadi sabaaftee akkas godhanii moo jireenya amantii isaatti hin guddisaan hin gargaaraan jenne yaaduutu nurra jiraata jechuudha. Tu dursinee wanta tokko fuunee abbaa manootii keenyatti naman ija cubbuu kuttee laatteef ija nama ajjeesu kuttee kenniteef Heewaan. Isa waaqayyoon godhinaa jedhan gootee isa ofii gootarra immoo kuttee immoo abbaa manaa seetiif laatte. Cubbuutti kufan. Kanaaf waaqayyo hubannaaf ogummaa nuuf kennu. Utuu wanta tokko finnee lafa hojiitti wanta dhageenyu, namarraa waan dhageenyu, hiriyoota keenyarraa waan dhageenyu, sooshaal miidiyaarraa wanta dhageenyu finnee maaliif nutu caalaa miidiyaadhaaf, nutu caalaa haasaa oduudhaaf, haasaadhaaf waan adda addaatiif banaadha. Dursinee finnee itti himuu keenyarraa teenyee sagalee waaqayyoo maal jedha? Dubbiin sagalee waaqayyoo kanarratti maal dubbata? Dhugaan sagalee waaqayyoo na keessa jiru waa'ee kanaan maal jedha? Jennee madaallee yoon kana godhe immoo abbaa manaa kootiif maal fayyada kun? Jireenya amantii isaatti maal dabalaaf kun? Moo jireenya amantii isaatti maal hir'isa kun jennee jalqaba teenyee yeroo fudhannee ta'an obboloota koo. Fisa ayyaana waaqayyoo keessaa baanee abbaa manaa waaqayyo nuuf kenna ayyaana waaqayyoo keessaa gadi hin baafnu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Wanta tokko barattaniitu jedhee yaada. Anaan waan waaqayyo na barsiisarraatti kanan yeroo baay'ee isiniif hiru. Dubbadhee immoo ani muduwaa ta'e akkan argamneef, ani immoo isuma sana godhee akkan hin argamneefi waaqayyoon naa kadhadhaa. Kadhannaa keessaniin na yaadadhaa. Yoo dhaggeeffattanii isin gargaariidha ta'e namootaaf qoodaa. Sagalee waaqayyoo dubbisee yeroon itti sheerii isinii godhu jira. Anaan dhugumaan baay'ee na gargaaraa. Yeroon irra deddeebi'ee dubbisu jireenya koo wajjin sagalee waaqayyoo sun keessa koottafaa. Jireenya kootii wajjin guyyaa guutuu waa'ee isaa yaadaan oolaa. Innis illee sin fayyadasaa isas dhaggeeffadhaa. Egaa kadhannaa keessaniin na yaadadhaa. Namootaaf qoodaa. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Waaqayyo gaariidha. Ulfinni bara baraan isaaf haa ta'u. Waaqayyoon hin kadhannagaa. Waaqayyo dubbii kanaan jireenya keenya akka ijaaru. Waaqayyo dubbii kanaan akkasumaaf gara jireenya keenyaan dhufne
Ana waaqayyotu kanarraa na barsiiseennaaniin isanirraa baradhe kana isiniif qooduu fedheetanii kanaaf hin kadhanna. Yaa waaqayyo guddaa si galateeffannaa, galanni siif haa ta'u. Haleluuyaa. Ufraamana madiyaa nama gandoora kroobadiis kalaba ida nama gaayyaa. Yaa waaqayyo heewaan bara dheeraadhaan dura yaa waaqayyo gooftaa. Isatiin godhinaa jedhan gootee yaa waaqayyo cubbuutti kufani. Nummoo har'a yaa waaqayyo maal gochaa jirra? Isuma Addaam heewaan goote gochaa jirra moo? Abbaamanaa keenyaaf eeggachaa jirra moo? Ofii keenyaaf eeggachaa jirra moo? Maal gochaa jirra yaa waaqayyo? Mee yaa waaqayyo gooftaatii hafuurri kenni nama gargaaru yaa waaqayyo. Hubannaaf ogummaadhaan inni nama guutu gooftaa. Maqaa gooftaa Yesuusiin nuun obboleettota yaa waaqayyo. Ogummaaf hubannaadhaan nu guuti gooftaa koo. Wanta baay'ee dhagaa oolla. Wanta baay'ee dudubbachaa oolla yaa waaqayyo. Wanti nuyi dubbachaa oollu gooftaa jiraata. Wanti nuyi dhaggeeffachaa oollu baay'een isaa nuun gargaaru gooftaa. Baay'een isaa nu xureessa. Baay'een isaa cubbuutti nu gata. Baay'een isaa jireenya keenya keessatti jibba hora. Baay'een isaa ayyaana kee keessaa nu baasa. Baay'een isaa amantii keenyatti nu laaffisa yaa waaqayyo. Maaloo yaa waaqayyo hubannaaf ogummaa nuuf kenni. Gingilchaa isa ta'e dubbii kee qabna firkaa yaa waaqayyo. Gingilchaa isa biyya lafaa kanaa isa dhageenyu hundumaa dubbii keetiin gingilchuu akka dandeenyuuf yaa waaqayyo. Raabala diyaana magandoora krooma iidaa. Yaa waaqayyo akka dhageenyutti fudhachuu dhiifne dubbii sagalee keetiin gingilchine yaa waaqayyo gooftaa. Isa ulfina keef hin taane ganne, isa nu ijaaruu danda'u, isa amantii keenya jabeessuu danda'u yaa waaqayyo gooftaa, isa gara keetti nu butuu danda'u duwwaa dhaggeeffachuu akka dandeenyuuf, simachuu akka dandeenyuuf yaa waaqayyo anaaf obbolootota kootiif hubannaaf ogummaa nuuf kenni. Yaa waaqayyo erga dubbii keetiin gingilchine booddee abbaamanaa keenya akka gargaaruuf, amantii isaatti akka isa gargaaruuf waaqayyo gooftaa dhugumaan kan isa ijaaru duwwaa itti dubbachuu akka dandeenyuuf ati nu gargaari yaa waaqayyo. Hama dhageenyuuf inni abbaamanaa keenyaatti akka hin dubbanne waaqayyo waa'ee namaa isa dhageenyu hundumaa akka jirutti finne abbaamanaa keenyatti himne ayyaana kee keessa akka nuyi gadi hin baanefneef yaa waaqayyo. Ramas kadila bagandora labaida. Irama mas kalabaida na magandora ya waaqayyo. Sheela gadia na magando gooftaa. Iprodis kana maida na magandora. Le Roma shis kaida magando waaqayyo. Seexanni ya waaqayyo gooftaa. Bofatti eba ya waaqayyo. Seexanni nama baay'eetti eba jireenya keenya xureessuun danda'a gooftaa. Jireenya keenyatti yaa waaqayyo nama baay'eetti eba gooftaa Yesuus Kiristoos waan hamaa jireenya keenyatti labsuu danda'a, nutti dubbachuu danda'a gooftaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hubannaaf ogummaa nuuf kenni yaa waaqayyo. Inni nuyi dhageenyu sagaleen kun kan eenyu biraati jennee adda baafachuu akka dandeenyuuf yaa waaqayyo gooftaa. Gurra keenya oduu addundumaatiif akka hin laanne, goomsaa seexanaatiif akka hin laanne, soba seexanaatiif akka nu hin kennine maqaa Yesuus Kiristoosiin ati gurra keenya nu eegi gooftaa. Heewaan dhageesse duwwaan ilaalin dhiifne gooftaa. Ija seetiin immoo ilaalte yaa waaqayyo. Isa dhageenyu ija keenyaan ilaalle kan gunjaaneef yaa waaqayyo gooftaa. Waaqayyo gumja'u duwwaa miti yaa waaqayyo. Kun akka hin qabanneef, isa waaqayyo hin qabatinaa nuun jedhe akka hin qabanneef, isa waaqayyo hin nyaatinaa nuun jedhe ija sana kunnee nyaannee yaa waaqayyo gooftaa akka du'aaf hin taaneef maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin anaaf obbolootota koo gargaariyaati yaa waaqayyo. Nu gargaari mootii jiraata. Hubannaa nuuf kenni yaa waaqayyo. Ogummaa nuuf kenni gooftaa hafuura qulqulluu. Mara dias kela dia magandora rima gandos kalabaida na magaya sheba gaida magando abbaamanaa keenya ayyaana kee keessatti eeggachuu akka nu dandeeyuuf nu gargaari.
ulfina kee keessatti eeggachuun akka dandeenyuuf yaa waaqayyo mana kee keessatti eeggachuun akka dandeenyuuf ati hubannaaf ogummaa nuuf kenni yaa waaqayyo. Gooftaa jiraata galanni siif haa ta'u. Ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Hafuura qulqulluu raaba gadiina magandoora labadiya. Irama mamashi gadina magando abba riba gaya labadia ruma ida skela dia magandora maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin booya waaqayyo gooftaa bofa hiriyaa fakkaate ya waaqayyo bofa hiriyaa fakkaate aqee waan itti dubbate hiriyaa fakkaate ya waaqayyo nama nuuf oo'e fakkaate nama nuuf gadde fakkaate waaqayyo gooftaa yaa waaqayyo seexanni karaa adda addaa gurra keenyatti dubbatu gurra keenyatti yaa waaqayyo kan hasaasu maqaa Yesuus Kiristoosin kan rukutame haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin karaa sooshaal miidiyaatti maa'ee ba'uudhaan namootatti maa'ee ba'uudhaan jireenya keenya xureessuu kan barbaadu ayyaana waaqayyo keessaa kan gannu baasuu barbaadu maqaa Yesuus Kiristoosin kan qabame haa ta'u kan hidhame haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin maqaa ilma waaqayyo isa jiraataatiin maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin jireenya keenya irraa kan qabame haa ta'u. Gooftaa jiraata galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Hooqubaan siif haa ta'u. Ililleen siif haa ta'u. Kabaji siif haa ta'u. Waaqa irratti lafa irratti maqaan kee eebbifamu. Gooftaa ko ulfaadhu. Waaqayyo ulfinni hundumtuu siif haa ta'u. Galanni hundumtuu siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Waaqayyo dachaa sina eebbisu. Ergaa koo gara biraadhaan ammoo wal arginutti waaqayyo torban nagaa siniif haa ta'u. Waaqayyo ba'uuf galuu keessanitti sana eegu. Eegumsi waaqayyo naannaa keessan marsee isina eegu. Manni keessan kan eegame haa ta'u. Qabeenyaa sin qabdan kan eegame haa ta'u. Ijoolleen keessan, manni keessan, bultiin keessan maqaa Yesuus Kiristoosiin kan eegame haa ta'u. Waaqayyo sina eebbisu eebbifamaa. Baay'een isin jaalladhaa. Kadhannaa keessaniin na yaadadhaa. Na jajjabeessaa eebbifamaa nagaa waaqayyooti.